Namichi Umar ja'an kun gaa na dhaadatee dhaadannaa jabduurra jira. Edamma bikka meeqan naa baallameeti bikka ati itti hidhamte san hundaan jira kottuutti birraa fuudhii. Kosittiin kannaa naan jee gisee nan bikka san dhaqee. Gama yuutubaroota Oromoo kan magaalaa tana keessa jirtaniitiin hoo maaliif birraan dirmachuu dhabee maaliif birraa bira dhaabbachuu dhabdan komiin isinirraa qabnu komii guddoodha. Birraa ijatti arguun teessu ganaallee birraan agartuu jee waa hedduu dubbate. Har'aan tana gaa yoonan birraa edanaa fi boruu keessatti edanu baasu baadhee daawwattoota kiyya har'a booda deebi'ee viidiyoo illee maruu namoonni tokko tokko maaliif Ibraahim viidiyoo martaa akkanumatti deemtee birraan baastu viidiyoo maruu maaliif barbaachisee warri jettanii waan isin dura dawwaltanii nu hojii rakkachaa jirtanii bikka irra geenyee fi bikka irra jirru isin garsiisuuf viidiyoo marra malee dhimma biraa qabaanneetii miti saniif hojjettoota. Eegaa warra komentii jalatti barreessisanii jaartii Umar gadi hin dhiisinii jaartii Umar gadi hin dhiisinaadhaa jaartii Umar isi shawwa tokko na godhatti jettan jaartiin Umar Umarii fi jaartii isaa sosaachiseeti halee irra dawwalee siin ajjeesaa namtitti ati maaltu birraa fi Ibraahim wajjin iftu wajjin maaliif iftu fi Ibraahim wajjin birraa deemtee barbaaddaa diinni kiyya diina keetii ta'uu ni wallaaltee siifiin dhufaa manattiin sii dhufaa sin ajjeesaa jechuun jira jaartiin umarilleen akkas eega taate mana keessan kan hin duraan taaqaa cabsee bi'eellee isinuma biratti hin deebi'aa karaan deemu qabu jechuu jirti. Birraan kaleessa gaafa abalu qabame jan abalu qabame jan mana manatti sirra deemeeti isin wajjin roorroo isin bira dhaabbattu nama isin qabaa ture deeme miilaan yaadaan isin gargaaraa ture isinoo maaliif calliftanii birraa bira dhaabbachuu dhabdanii mana keessanii galtanii tatteessan ni sodaattan moo umar sodaattan moo maaliif gaafii jettu namoonni keenya karaa komantiitiin illee barreessaa turtan akkami birraa bira dhaabbachuu dhaba yuutubaroonni yaman gaafa birraan namoota hunda gaafa abalu qabame jedhan isin bira deemeeti isin wajjin qaamaan gabbee isin barbaadaa ture roorroo isin irra jirtu isin irraa cabsee hanga isin baatanii mana keessanitti deebitanii isin birraan isiniif sagalee ta'aa ture isin wajjin qaamaan deemee isin barbaadaa ture jechaa turtan daawwattoonni keenya dhugaa waan gaarii dubbattan yaadamootaadha yaada gaariidha birraan gaafa maqaa isaanii gaa tokko tokko yoon dha'ee nama hedduu bira birraan deemee bira dhaabbatee barbaadee mana isaanii deebisee maqaa isaanii illee dha'uun barbaanne asumaanii namoonni birraan kaleessa bira dhaabbatee yaadaan miilaan humnaan diinagdeen sammuudhaan isin bira dhaabbatee gaafa isin diinni isin qabee mana keessan irraa isin baasee karaarraa isin meesse birraan viidiyoo hedduu isin hojii deemee isin barbaada irratti isin barbaada irratti deemee isin barbaadaa ture isinoo maaliif calliftanii mana keessanitti deebitan maqaa keessanis isin dha'u garuu abaluu abaluu hin jiru isin hundii beektan birraadhaa maa sagalee ta'uu dhabdan birraa maaliif gabbaatanii akkam taate eessa jirta jettanii maaliif dubbachuu dhabdan ni sodaattanii umar sodaattanii gurbaa mujiruma kana sodaattanii mujirmoota isa duuba jiru sodaattan moo maaliif cal jettanii mana keessanii galtanii tatteessan maaliif mee wanni kun wanni ta'uu dandeef daawwattoonni keenya illeen isin gaafachaa jira warreen akka abaluu warreen akka abaluu warreen akka abaluu isin hisaabnaa maqaa keessan hin dhawaa hin dhawu maqaa keessan dhiise saniifuu gabbaa birraa natti hidhaama naa hojii barbaada Juwaadee tokkicha ka birraan maal ta'e boo aboo jee dheengadda na bilbilee na dhufee inninis asiin kute malee nama tokko yuutubaroonni magaalaa tana jirtan maaliif waa'ee birraa irratti callistanii tatteessan birratti aara qabdan moo ummata kana sodaattan moo gaafii kanamee daawwattootaaf hin dhiise maaliif birraa gabbatanii naa hojii barbaaduu dhabdan maaliif birraa nin harkini moo viidiyoo tan harkini moo viidiyoo namni biyya alaa jiru ka Ameerikaa jiru ka Kanaadaa jiru ka Austraaliyaa jiru ka Dubaay jiru ka Saudi Arabiyaa jiru ka Itoophiyaa jiru ka Keeniyaa jiru ka Naayiroobii Kaayiroo Masrii jiru, ka Suudaan jiru, ka Soomaalee jiru arkee achii bilbilee komantiidhaan, telefoonaan birraa hin agarree eessa irra geessan Ibraahim jeena irra bilbilaa ture achii na gaafachaa ture yuutubaroonni Yaman keessa jirtan akkamiin na gaafachuu dhabdan maaliif callistan yaadni keessan maali gaafa gaa isin hidhamtan nuti gabbaaneeti gama sirbaatiin gama walalootiin gama yeedalootiin gama anaashidaatiin isin barbaannee isinii rakkachaa turre maaliif birraan dirmachuu dhabe maaliif birraan dirmachuu dhabe maaliif birraan dirmachuu dhabe gaafii kiyyaa naa deebisaa yuutubaroonni magaalaa Yaman jiraattan gaafa rakkoo keessanii nuti akkasi ceenee isin hojii maraannaa gaafiin isinirraa qabaa raajii natti ta'ee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyya akkami nagayaa fayyaa jirtan isin jecha. Har'aan tana gaa wanni hin dhufeef gaa birraa akkumaan barbaada jirutti gaa kalee dheengaddaa guyyaa 3 guutuu birraa barbaada isaa bakka hedduun deemee. Toota kiyya warreen maa viidiyoo martan jettanii nutti aartanis viidiyoo inni marruuf isin hubachiisuu bakka irra geenye isin yaadachiisuu Bitootuma bakka kanarra jirra as geenye wanni viidiyoo maraa jirruuf isinumaa wajjin waan rakkoo nu hojii isinii maal fira rakkoo teenya qooddattanii nu hojii haasawaa jirtanii fi as ga'uu bakka tana ga'uu waa hunda keessatti isinii viidiyoo maraa jirra saniif daawwattoota fi hojjettoota keenya viidiyoo maruu keenyallee nutti hin hubatinaa isiniin jenna. Har'aan tana gaa jaartii Umar tanaas Umar keedda akkanaan jeetti jaartii isaallee irra dawwaleeti intalati naa si fuudhe moo birraa si fuudhe moo Ibraahimii fi Iftuu wajjin maaliif deemtee birraa barbaaddaa? Ati maaltu diinni kiyya diina keeti maaltu waa'ee diina kiyyaa barbaaduudhaan isaanii wajjin ana barbaaduu irratti maaltu siin ga'ee waan ja'amuun jaartii isaallee bilbilaan addadaa jira sodaachisaa. Siifin dhufaa yoona sin ajjeefne sirraa isin dalagu ilmaan irraa isin dalagu maallaqaan barbaada laagaa tiyyaan barbaada jechaa jira. Ani eenyuma irraa hin dalagu maallaqa irraa hin dalagaa jaartii tiyya irraa isin dalagu ilmaan kiyya irraa isin dalagu feetan ilmaan kiyyallee fannisaadha. Jee jaartii isaa irrattis bilbilee ati maaltu siin ga'e birraa Abrahaimii fi Iftuu wajjin deemtee birraa barbaaddaa birraan diina kiyya namni asin na miidhaa ture na hidhee mana Abrahaamitti akkas na godhaa ture namni ijoollee tiyyaaf isillee qabee mana Abrahaam geesse birraa ta'uu ni dagattee jeetti dubbachaa jira saniifuu gaa isinii namichi nama ilmaan irraa isin dalagu jaartii irraa isin dalagu qarshii irraa dalagaa gaa namichi Umar jaamu kuni har'aan tana karaa mootummaatiin ta'us karaa hundaanuu yoo nan birraa edanu baasu baadhee waadaan isinii gala arraboota gabbeetis viidiyoon maruu viidiyoolleen dalagu yoo birraa baasu baadhee bikka inni birraan jiru sun dhaqeetin irra dabalamaan isin hin ja'a wallaahi laazim yoo birraa irra keessa baasu baadheen bikka birraan itti hidhame san ana irratti haa dabalu namichi edaas naa hojjeetin bikka inni jiru bikka lama sadii dhaqee natti himuu didee na jalaa baafate innummaanu Bikkaan duraan itti hidhame san hunda dhaqeetiin deemee deemee achiis niin dhabee bikka hunda harkachuu hin dandeenye har'aan tana gaa bikka inni jiru birraa lakkoofsa Umar fuudheen naa bilbilee ture bilbila isaa mana na dhiisanii na bira ammaa seenanii hanga sidda fi nakkootti bikka kanaati jeeti na bilbilee bikka san gaa niin beekaa ammaan dhaqee edanu baasaa yoon edanu baasu baadhe viidiyoo Umar gonaa saniif hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya du'aayii nu godhaa nu faana tura namni amma inni tashachuufii jiru namni inni tashashaafii jiru amma namni inni irra bilbilee dhaadachaa fi jiru iftuudhaa fi jaartuma isaa haadha ilmaan isaatiif dhaadachaa jira. Haadha ilmaan isaa kan nuti umariitu jaartiiti umariitutu birraa miidhu jira jennee umariin na miidha jee jaartii isaa haadha ilmaanii yataama miskiintitti hin fannifnu. Saniifuu kan nuti miskiintitti isaatu umar fannisu jira isaan na fannise jee miskiintitti haadha ilmaanii fuunee hin tumnu hin cafeenu dhalaadha dhalaa miskiinaa dhalaan heraa rabbiitiif heraa amantaa keessatti dhalaa miidhuun hin jiru. Saniifuu kan nuti jaartii isaa mana keenya fuunee galchineeti. Bira galchinee sossobnee yoonii fi birraa gadhiise gadhiisuu gadhiise yoo gadhiisuu baate arraan tana bikka inni jiru birraa naa dawwalee ture mootummaa fudheetiin itti dhaqaa saniif hordoftoota kiyya kabajamtoota kiyya barbaachisaarraan jira ammallee eega bari'ellee hin teenye namichi gizeenii fi naan as dhaqe achi na jalaa jijjiira bootaa gizee naan achi dhaqe as na jalaa jijjiira mee onnee qabaatu bikkuma jiru sana anatti himu Birraan gaa bikka jiru sodaadhaan Umar gaa bikka jiru sodaadhaan natti himuu dideeti. As kottu jaa gizeen an deemee bikka san dhaqee achi jijjiiraa gizeen ganda kana dhaqe ganda sanarraa baafatee achi dhaqa. Onnee qabaatu silaa bikka jiru naa hime mee viidiyoo tiitinallee ni agartaa yaa Umar Siraaj. Maallaqa taate siifin kafalaa. Mootummaan illee sin qabu jaartii teetillee sirraa miidhu jaartiin teetillee nu bira jirti sirraa miinu. Saniifuu mee bikka jirtu nutti himi gurbaa kana rabbii jii gadhiisi. Gurbaan kun birraan kun nama haleessa namaa tolaa ture. Hanga ati si qabnee mana keenya si finnellee sin tumne inni. Ana kasiin tuma jee sitti onna jeellee narraa dhorke dhiisi nama dhiiga si obaase aannan obaasanii jee. Saniifuu gaarra komentii jalatti barreessisanii jaartii Umar gadi hin dhiisinii. Jaartii Umar gadi hin dhiisinaadha jaartii Umar. Isi shawwa dukkana godhatti jettan jaartiin Umar Umariifuu jaartii isaa sosaachiseeti halee irra dawalee siin ajjeesaa namtitti Ati maaltu Birraa fi Ibraahim wajjin iftu wajjin maaliif iftu fi Ibraahim wajjin Birraa deemtee barbaadda? Diinni kiyya diina keetii ta'uu ni wallaaltee siifiin dhufaa manattiin sii dhufaa sin ajjeesaa jechuun jira jaartiin umarilleen akkas eega taate mana keessan kan hin duraan taaqaa cabsee beellee isinuma biratti hin deebi'aa karaan deemu qabu jechuu jirti. Mee tana gaa akkamiin namni sanii dhugaa nama Mana keenya taaqaa cabsitee deemte ilmaan siin ajjeeftan na tumtan jettee inni sodaadhee deemee jette isin tun. Eegayyi akkas jettee mana keenya irraa deemte mana sii galte mana siin namichi itti dawwaleetti dheengadda halkan algadda iftuu fi wajjin deemtee birraa barbaannaan viidiyoo san laalee bikka seentu goda seentu laaladhu yoo nan lubbuu teessin bafne maallaqa kiyyaa fi riskii tiyya qabu jirtaa akkamitti deemtee birraa barbaaddaa birraa maallaqa doolaara 3000 irraa buufachuu barbaaddaa saniif akkamitti deemtee barbaaddaa Mana kan sanin eeggadhu jee kalee isa sodachisaa bulee halkan guutuu eegga kalee itti dawwalaa jira. Sanii miti yoon tun manumarraa deemte kan isin biratti hin deebi'aa jetteeti dubbachuu jirti. Mee namni mana keenyatti hin deebi'u jechuu. Akkamiin hin amaninii iftuus ni qabsiistii maal jettan. Meetu maal iftuu qabsiifti jaartisii maallaqa irraa dalaga malee namarra hin dalagu namichini. Namichi maallaqa fedha malee jaartii irraa hin dalagu ilmaan irraa hin dalagu saniif kabajamtoota keenya. Yaadni isin jettanillee yaada bareedaadha. Nama jaaladhaa malee hin amanin attan. Saniifuu tun waan birraa waan Umar hojii jiraattu hin qabdu Umar isirratti xiyyeeffatee jira namni irratti xiyyeeffatame iftuu fi isiidha. Na laaltan siif hin dhufa yoo nan lubbuu sin baafne yaaboo ati maallaqa nan sila birraa irraa harkadhu na dura dhaabbattee birraa baasisuudhaaf karaa mootummaatiin Ibraahim fi iftuu hojii deemta jeeti jaartuma isaa irratti xiyyeeffatee arrabsaa jira. Saniifuu gaa. Anis amma birraa kayatiin deemee barbaada. Yoon arra birraa isinii baasu baadhe ganaa viidiyoo illee moran. Gabbee waa'ee birraa irraa viidiyoo mora yoon arra birraa baasee isin garsiisuu baadhe. Kaalee bikkamee kanaa baallamee bikkamee nan dhaqe hunduu jalaa baafatee na jalaa dhabame. Yoon arraan tan isa gabbaasu baadhe anillee ganaa viidiyoo illee isin hin maru. Yoon birraa gabbaasu baadhe viidiyoo isin maru ganaa. Amma deemeetiin gaa goda inni kalee itti naa baallamee wanna jeessan cufa bikka sadeeniin dhaqe tanin duratti hidhame sana achiin jira hojii eedan na soobaa ture. Amma birra reefuun tana bilbila isaa fuudhee bilbiluma isaa fuudhee naa dawwalee isaan na bira jiran karaa maama gabbaanii dafii na kottu jee bikka san annin beekaa bikka birraa naa hime naaf inni waliin beeynaa ka'eetiin deemee ammaan tana barbaadaa daawwattoota kiyya saniifuu nu faana turaa du'aa nu godhaadhaa iftuu fi jaartiin Umar mana kanatti haa deebitu nuti gaa isaatu birraa miidhee ana tumaa na tumaa ture birraas tumaa jira jee intala dhalaa gaa miskiinaa ilmaan guddiftee haadha ilmaaniitiif ifoo ilmaan irra gannaqeeti akkana nama godhaa jira ganda keessa deemeeti ansanillee waan hin jiru hin qabu haa deebitu kalas manni karabbiiti manni duniyaa irra jiru kun karabbiiti manni keenya nu hundinuu qabriidha akiraadha saniifuu isin miinuu isin miidhuu isin barbaanne haa dhuftuu iftoo jiru dhufu jirti isillee mana kanatti hin deebi'achuu jirti haa deebitu ijoollee isiitiis isuma nu miidhaa jiru kana isuma nu jeesaa jiru kana wallaa ijoollee isaatiis harka ani tuquu rabbi irraa hin eeggadhaa birraa ammoo karaa mootummaatiin ta'u karaa hundaanuu akkaan isa baasu amma abdii qaba birraa naa himee bika san niin beekaa keetiin deemaa na faana turaa jaalattoota fi hordoftoota kiyya du'aa itti san bira dhaabbadhaadhaa haala biyya tanaa ta keessa jiraachuu dadhabnee rakkoo gurguddoo ol deemaa jira akka kana taanaa akka san taanaa wallaa irraa wallaallee jirra gizee kaan qabame kaantu gadhiifama kaan qaban kaan gadhiisan maallaqa daldala ajaa'ibaa jira uummanni Ilmaan Oromoo kaan baara irra taa'eeti maallaqa doonii buusaa jee nama miidha. Ijoollee Oromoo qabee qarshii 100,000 50,000 buusaa jee miskiina karaa irraa baara irra taa'anii ijoollee dooniin ganna itti achi guuranii maallaqa buusu jedhanii cafaqaa jiran. Kaan magaalaa tana keessa ilmaan Oromoodha manaa fuudhanii abbaa ilmaanii nama ilmaan masruufatu nama ijoolleen guddifatu qabanii tumanii fannisaa jiran. Waan Oromoo kana nu dhibee nuti haala biyya tanaa kana keessatti. Meeqa ilmaan Oromoo baara irraa ka doonii irraa bu'e ka Soomaalee maallaqa kafalee qoonqoon biyyarraa rakkoon biyyarraa yaafte achitti 100,000 90,000 50,000 buutu jedhanii amma ijoollee teenya wallaahi laazim daawwattoota kabajamtoota kiyya ijoollee teenya taniin an adeera ta'uuf ijoollee ilmaan adeeran kiyyaa ijoollee ganda keenyaa nama sadii qabanii 90,000 Itoophiyaa buusa jedhaniin baarumarraa fuudhanii mana ol naqanii Meeqa akkam jettan namoonni waan kana as keessaa namarra dalagaa jiru yoon isin hisaabe maqaa isaanii yoon isin dhahe akka Hussein Maabaraa jedhanii akkanaa kana ilmaan Oromoo as keessatti maallaqa busee ijoollee miskiina cafaqaa jira. Oromoo rabbi ijaa viidiyoon tiyya biyya as ga'u mootummaa biraan si geessi Oromoo biyyaatti addunyaarra jirtus si geessi gurbaa Hussein Maabaraa jedhaniin kana ijoollee Oromoodha baara irratti mashaqqaa rabbii kaayaa jiran 100,000 buseen cafaqaa jiran dameen isaanii bakka hunda keessa nama miidhaa jirti. Ussee maabaraa ka janiin sanillee viidiyoo tana arkuun hin ooltu rabbii jiitti ijoollee Oromoo miskiina gadhiisaa gadhiisaa gama sirbaatiinis wallaahi isin irratti hin dalagan sirba za'aa takka keessatti Oromoo bira gahuun walaloo fi odoloo qopheessee warreen nama miidhaa jirtan yaman keessatti isin maqaa keessan tokko tokkotti isin da'ee gadhiisu ta viidiyoo tan viidiyoodhaan sirba dalage saniif ijoollee Oromoodhaa baara irra teessanii 100,000 nuu kafali mee nama ol neexanii bishaan obaaftanii 100,000 Itoophiyaa kafali gizettaniin rabbiin ni jaalata akkan ol godhuun gaariidha Oromoo. Dameen achirraa kaate ilaa magaa biyya Yaman tana guutuu keessatti dura abdu qawwee nama fannisaa amma deebitee Oromoon abdu qawwee nama irratti taatee Oromoo fannisaa jirti. Mee safuun kanaa olii ni jira. Gizee Oromoon Oromoo fanniftu. Gizee Oromoon Oromoo haattu. Gizee Oromoon Oromoo miitu. Mee maal isiniin haa jennu obboleeyyan kiyya. Nama rakkoon biyyarraa oofte, nama qoonqoon biyyarraa oofte, nama roorroon biyyarraa oofte akkamiin namni hawaalaa buuse jee karaa kanatti 90,000. Namicha ififuu Somaalee tana qarshii 30,000 buusee dhufe. Ha gizee Yaman dhufe qarshii 100,000 gaafatan. Suudii gizee ol deeme 200,000 150,000 gaafatan Itoophiyaa. Mee akkan ol godhuun sirriidha. Gosummaan ijaaramtanii wal fixuu, wal dhabamsiisuu, godinaan, gantummaan amala akkanaa keessaa ba'a rabbi ijaa wal gargaaraa wal bira dhaabbadha sanii kabajamtoota kiyya rakkoon teenyanii haasoo hin dandeenye hundumtu hangaan gaabirraa ammaan tana ka'ee deemee bakka inni jiru baasutti nafaana turaan hordofaa.